Okay. Maqaan kee Abdii jedhama. Eeyyamamaa mee Abdii eessatti dhalattee eessa jiraatta? Baalee Roobetti dhaladhee Saudi Arabiyaan jira. Baalee Roobeetitti dhalattee Saudi Arabiyaan jiraatta. Okay. Abdii mee ati nama akkamiiti? Mee bifa kee irraa akkasuma haala kee irraa umriin kee akkam? Umriin koo 20 bifti koo yaa bareedaadha garuu abbaan faarsu hin ta'u. Alhamdulillah. Maashaallah bifti. Alhamdulillahi. Okay, bifti kee diimaadha moo magaala? Magaala. Bifti kee magaala. Ayyee bifti kee magaala. Mee Abdiin umriin isaa meeqa? 20 sin jala jira. Maashaallah anuma dagatisa. Umriin kee 20. Abdiin ijoollee Baalee Roobeetii kan jiraatu Saudi Arabiyaadha. Mee Abdii ati jaalallee yookaan haadha warraa ni qabda? Hin qabu odoo qabaadhee maal si godhatteeti. Okay, akka argattus Abdiin qabaaniin jirtiini fudhatteetuma galta inshaallah har'aan tanas hin jedha. Okay. Mee ati haadha warraa yookaan jaalallee tana nama akkamii barbaadda? Diimtuu, qal'oo, furdoo bifa isii irraa mee haalaaf mala isii irraa nama akkam barbaadda walumaa galatti? Diimtuu magaalaa rakkoon qabu beektaa bifti yaa imaanuma qabaatu akka. Imaanuma haa qabaattu bifti rakkoon qabu jettee maashaallah hedduu namatti tola. Imaanuma haa qabaattu jedhe. Furdoo haa taatu. Akkuma ati barbaadde. Furdoo haa taatu laal mucaan kuni jiddu galeetti yookaan furdoo magaala jedha. Abdii mucaa Baaleetii kan jiraatu Saudi Arabiyaadha. Amalli isaa kun yoo isinitti tolee aad godhattanii isinin jaayaa shamarree babbareeddu. Okay, Abdii mee ati nama asirraa qalbiin irra si fuute wayii asumaan ol sii baafneen tarfe ajaa'ibaa sii goonaa footeetuma galta jechuudha. Yooni tana maayikii bana deemee tana bira teessisa. Yooni? Yooni tana. Yooni jaalatamtee jirtaa maayikii banadhu. Akaati rakkoon qabdu. Yooni mattu anuyyuu yooni wallahi mushkilaa qabda. Anuyyuu bakka shamara na fakkaata beekta. Formaayilii immaa nurraa dalage. Akkuma barbaade ta'anii jirra. Dhugaadha wallahi dhugaadha. Yeroo hedduu waa hedduu dubbatta. Okay, mee xiiqiin dammarra mi'oofti ka jedhu kun banachuu dadhabeera wallahi. Xiiqiin dammarra mi'oofti banadhu mee biroo. Okay, galatoomi. Maal jedha? Never give hope jedhaasi. Ingiliffa maal yoo? Never give hope. Wallahi jirra galata isaa. Mee baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdanii. Wanti martuu nagaya. Okay, mee nagaya wallahi alhamdulillah. Never kenna mee never jedha. Never give kenna baga nagaan dhufte biroo mee irra deddeebine. Maqaan sagalee kee olluu qabuu hin dandeessu. Ay maqaan kee Ibrahim jedhama. Maqaan kee Ibrahim jedhama hayyee. Dhaloonni kiyya diillaadha kibba jechuudha dabuubii. Hayyee dabuubii. Amma kan jiraadhu Hawaasaa hojii fi. Hayyee. Yaa hojii ofii qabaa yaa jaartii kan barbaadu amala kan qabu bareedduu kan taasisu tajaajila kanuma diimtuu odoo taate. Okay, maqaan kee Muhammad maal jette sa? Ibrahim.
Maqaan kee Ibrahim kennaa dhalataa isaati jette. Dilla. Diilla dhalataa diilla. Ibrahim dhalataa diillaadha kan jiraatu hawaasaadha. Okay. Okay. Ayyemee biroo koo Ibrahim kennaa ati diillatti dhalattee kan jiraatu hawaasaadha. Akkasiimi. Mee ati Ibrahim kenna bifa keerra haala keerra akkasuma bifti kenna makkamiiti akkasuma furdaadha muqallaadha akkasuma diimamu magaala akkasi ufifsiimee shamarreetiin. Ani giddu galeessadha. Bifti biyyaa immoo magaala. Dheeraallee gabaabaallee miti yaa giddu galeessa. Okay, dheeraallee miti gabaabaallee miti giddu galeessa jedha. Ibrahim kuni diillatti dhalatee hawaasaa jiraata. Hawaasaa maal dalaganaa jette isa? Oromiyaa jirta. Hawaasa maanajeridha. Manajari maashaallah. Manajari niin beekaan. Manajaridha yaa. Okay. Hojjataa mootummaati jechuudha. Manajariin kun akkasumaami? Akka mootummaa odoo hin ta'in maanajara hoteelaa. Okay, maanajara hoteelaati. Ati walumaa galatti hojii qabeessa jechuudha. Hojii qabeessa namaati. Oromiyaa jiraata. Ibrahim kuni hayyee magaala bifti isaallee umriin ta'oo meeqa? 29. 29 umriin Ibrahim maashaallah siin jedhee jira. Ati mee jaalallee yookaan haadha warraa ni qabda? Warra hin qabu. Yeroo qabaadhee maal godhas? Okay, ni argatta jedhee yaada. Ibrahim kenna qaalii ni argataani. Mee ati amala haadha manaa yookaan jaalallee argachuu deemtu tanarraa waan akkamii barbaadame? Imaana kan qabduu fi namaaf kabaja kan qabdu bakka bareedduu odoo taateen asina jedha. Bareedduudha taati barbaaddu bareedduudha tan kabaja qabdu akkasuma tan imaana qabdu jedhee maashaallah hedduu namatti tola. Taa ni jirti jennee yaanna. Okay, Ibrahim kennaa galatoomii ijoollee Ibrahim kuni dhalataa diillaati hawaasaa jiraata manaajara hoteelaati hojii qabeessa jechuudha akkasuma namni yaanni isaa isinii ta'e aad godhattaniini ati yoomii asirraa namni ati barbaaddu wayii namni ati qalbiin irra si buute intarvisii goon wayii jira hameenu himaddu Ibrahim. Caaliyyee. Okay, caaliyyee jedhe galatoomii baay'ee illee nuuf fageessine siin jenna. Caaliyyee mee maayikii banadhu mee Ibrahim ati qabadhu. Caaliyyee baga Assalamu alaikum. Baga nagaan nuyi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Caaliyyee gashtii magalu jirta. Baga nagaan nuyi fayyaa qabdan. Wallahi jirra alhamdulillah caaliyyee. Baga nuuf jiraatte qaalii namaa. Isinillee baga jiraattan isin jedhee jira. Okay, mee caaliyyee ati har'aan tana jaallatamtee jirta yeroo baay'eelleen jaallatamtanatti fakkaate. Okay, mee caaliyyee Ibrahim kuni yaada isaas dhageettee jirta. Diillatti dhalatee hawaasa Oromiyaa keessa jiraata. Yaada isaa guutumaan guututti dhageettee jirtaami? Ayya. Hojii qabeessa jechuudha Oromiyaa jiraataani. Si jaalladhee jira jedha mee ati nama akkamiiti eeyyamamtuudha moo eeyyamamtuu miti asumatti? Garuu waan na jaalatee fi galatoom jedhaani anis si jaalladha akka obboleessaati ammaaf ani eeyyamamtuu miti. Galatoomsiin jira waan na jaallatteef. Carraa biraa mokkoratu. Okay, mee caaliyyee galatoomi siin jenna. Yuunis dhaga'u jira yoo wanti illee ta'e. Okay. Carraa biraa carraa biraa kennaaf. Ibrahim mucayyoon eeyyamamtuudha miti jettee mee carraa biraa mokkoradhu ayyee rakkoo hin qabu. Ayyee jawwee jedhan jawwee.
jawwee ol bahi jala kana jirti jawwee koo onnee koo jetti. Jawwee koo bahi. Okay, mee harka ol kenna. Jawwee koo mee ol kennadhu harka. Kiisaanuu shamarran daddaftanii gara biyyaa. Dhaabbattallee irra akka duraanii miti. Taati qorra kanaan dhaabbattaa. Mee ergadhu dafiiti jawwee. Ol Seegu jirra. keessa la jawwee. Insaan alamiyyee bira dhatti. Jawwee ergadhu. Gadi bu'iiti haadha godhi jedhiin ergataan jirtu dalagaa rafaa jiraachuu dandeetti ni beektaa shamarran. Abrahaim kennaa dhugaa shamarran keessattuu shamarran dhaqaa. Aad godhadhaa isiniin jenna atillee jawwee aad godhadhu atillee Ibrahim. Aad godhadhuuni isin jenna gadi bu'iiti. Ibrahim kan aad godhadhaa warroonni gara biyyaa galuu barbaadan keessattuu shamarreen laallee gara biyyaa galtan aad itti godhaa isiniin jenna galatooma. Ibrahim kenna galatoomi carraan kee dhumateera. Galatooma.